dhiisi. Tattaafadhu waan yaadde. Kuma uftuus kuma ka'ii garsiisi. Maal ja'anii ilma namaatti dhiisi. Tattaafadhu waan yaadde mirkaneessi. Waan dadhabdees Rabbi keetii gargaarsi. Danda'amni milkaa'ina. Kuftee kufaa ka'uuni. Kufnaan ka'uu baraadhu. Eeggatummaan bariini. Kufnaan dirmannaan eegin dorgommiidhaa jiruuni. Cabsii ka'uu baraadhu. Qawaa qabdii rakkooni. Rabbiin abdii godhaadhu abdaatama rahmaani rakkoo furmaata hin qabne sittiin fiduu rahmaani. Tanaafuu yaa obbolaa koo hifiin dhufuu furmaanni nummaan sababeeffannaan nu afaan ofaayinni. Kuma uftuus kuma ka'ii garsiisi maal ja'anii ilma namaatti dhiisi. Tattaafadhu waan yaadde mirkaneessi. Waan dadhabdees Rabbi keetii gargaarsi. Al tokko ol deemaani tokko immoo gad deemaani. Gaaf tokko harkataani gaafa tokko sakkataani. Gaafa tokko fardaani gaafa kaanis faanaani. Har'a fayyaa ta'uun kee boruuf waasii siin taatu. Har'a fuudhuu dandeenyaan maaliif irra bulchitu? Har'a aanga'uun kan kee boruuf ragaa siin taatu. Dagamaa hin tahini harkaatee kan dheekkamu salphaataas hin tahini kan dhaabnaanuu bitaamu ati atuma taa'i kan bakkisaa beekamu harkaadhee fi dhabeedhaan bakka irraan jijjiiramu. Kanaa dhabame arra barbaadaniin argamu. Kuma uftuus kuma ka'ii garsiisi. Maal ja'anii ilma namaatti dhiisi. Tattaafadhu waan yaadde mirkaneessi. Waan dadhabdees Rabbi keetii gargaarsi. Mucaa xiqqa shankaarre hoggaa deemsa baraatu deddeemuu baruuf jecha gitiin irraan qabaatu ufnaan ka'ee sabaate boruun deema abdaatu hangama yaadaan faagoo ilaalle dheereshaatu iddeena nama guusu irratti beekaatu mucaan bor abdataamu gufuuf harkaan kennaatu galmaa kee fageeffadhu ati arra qolleedha daaddiin amaleeffaatiin akka ijoollee laaftuudha muraannoo sinqeeffadhu fuuldura furga'uudha. Kuma uftuus kuma ka'ii garsiisi maal ja'anii ilma namaatti dhiisi. Jirtaa jaala kiyya kabajama obboleeyyan islaamaa obboleettii fi salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Jirra jirtu harka fuune loltoota kabajamoo. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Marhaba ahla wa sahla. Nageenaa qabdanii nageenyi rabbi isinirra haa jiraatu. Addunyaan walitti hiitte walafaan dhaabbatte addunyaan nuti qooda maal keessaa qabna? Addunyaa keessa jiru tana keessatti afaan dhaabanii taa'uun qofti nama ni baafti. Salaamu alaikum warahmatullahi irra deebi'ee jaallan nagaamii fayyaadha. Guyyaan har'a guyyaa 23 jira. Guyyaa 10 dura Israa'il guyyaa 13 galgala xayyaarota isii qaqqaalii ittiin dhaadattu jechuudha. Jiddugala bahaa keessatti anaa jira ittiin jettu naa oliin eenyu hanga samiitti yaa biyya abbaa fedhee irra barareetiin irraa bararaa ta jettu Xayyaara isii kaaftee Iraan dheeyxee bakkoota nikulara Israa'elitti tolchitu maal jedhaniini ikhtisaab bakka isiin itti wal nyaachaa jiru yuraaniyeemiin jechuudha. Karaa inerjiititti jijjiiramuudhaaf jechuudha. Dheeyxee guyyaa June 13 galgala naannoo subiidhaa tana jechuudha. Xayyaaraan bahararraa isitti haraadhaa. Qilleensaas gubbaadhaa. Ameerikaa gargaarsifattee qilleensaan ifii dhawaadhaa. Bahararraa Ameerikaan itti haraa. Xayyaarota isii F-35, F-15, F-16 waan xayyaara addunyaarraa babbareedaa qabdi. Itti roobsite halkan tokkotti 350 darabaat. Difaaca tokko malee akka malee itti hafarsite. أكثر من 350 ضربة. Itti harte jechuudha. Saaruka qaqqaalii kana saaruka tokkichi isaa kun doolaara 500,000 ol 1 miliyoona 2 miliyoona kana. Iraan difaacatti diras jabduudhaa miti. Raadarri isii guddaan kan irraa olii S-300dha. S-300 Itoophiyaan kanuma qabdu kana jechuudha. Dhiyootan Itoophiyaan naqatte kana. Kana wanni isiin itti jabduudhaa saaruka halaalatti haran kanatti maaliif meeshaalee saaruka irraa tolchan waan qabdu jecha hedduu wanna goote. Amma waa'ee kanaa hedduu bal'isuun feene akkanumattiin magbiyaa godhadhe seensa jechuudha. Waan nuti irraa fudhachuu qabnu jechuudha. Arraan tana ta'arraa yoo na gaafattan hoggaa lolli sun oofee dhahicha san Israa'el maqaan isii Rising Lion jettee moggaafti. Rising Lion. Leenca ol ka'e jechuudha. Leenca rise ta'e jechuudha. Guyyaa kaleessaa guyyaa 22 dhahicha isii san booda torbaan tokko Ameerikaan yeroo subiidhaa. Isiinis darabaata hedduu 300tti 300 ol haa ta'u irratti buufte jechuudha. Boombii takkaan darbamin yeroo jalqabaatiif guyyaa kaleessaa Iraan gubbaa darbamte. Iraan gubbaa darbamte. Biyyuu jedhaniin. Xayyaarri B2 jedhaniin. Xiyyaarri B2 jedhaniin xiyyaara addunyaarraa qaaliidha. Doolaara biiliyoona 2 olitti haa shallagamu. Sa'aatii 37 ol bararee. Shuuf dhahicha isiin goote kana diqqaa isaatiin isin hima. Xayyaarri dura karaa biyyoota Awurooppaa tana keessaa biyya takka bakka xayyaarri isii wanna qabdi bakka qubattu Ameerikaan xayyaarri kun deemee bakka san qubate. Ganaa achirraa ganaa na dhoo jettee iidi Iraan. Hoggaanii fi xayyaarri kun bakka tana qubate xayyaarri abbaan jaha jechuudha. B2n kun xayyaarri gurguddaan B2n Ameerikarraa ka'ee kophaa isaatii miti ajjaabii isaa F-35, F-15, F-16 jettiilee jajjabduu tana fudhatee isa cinatti tashwiishi raadaaraa ka tashwiisha godhuu jira. Xayyaara magaalaa takka gizee akkana gubbaa dabree cararratti gadhiise raadaarri biyya sanii akka hin daleene godhuu jira. Kana fudhatee ammas taankara gaazaa gaaza ka xayyaara samumarratti gaaza irraa naqattuu jira. Kana fudhatee karaa bu'e. Bararaa za'aa 37 godhe keessatti hogguu sadii gaaza naqate. Maaliif taankarri cinaa jira. Hin qubatu ni deema. Tuubboo jira taa hoggaanii fi inni gaaza fixatee cinaa dhuftu akkanatti hoggaa xayyaarri gaaza naqu kun akkana bira dhufee tuubboo tana asii fudheetuma keessa naqee gaazarraa godhee xuuxee hogga quufee bararaa isaatti fufe jechuudha xayyaarri kun. Xayyaarri B2 kun jechuudha. Bararaa Ameerikarraa kaasee hanga Iraan dhufetti hogguu sadii gaaza naqatee jira. Achi booda dhuftee maal gooti dura saaruka gurguddaa maqaa isaatillee ammaan tana yaadachuu baattu. Saaruka qaqqaalii doolaara miliyoonaan lakkaa'amu doonileen gurguddoon markabni Ameerikaadhaa haa xarafa gartee naannoo Iraaq jiru maal godha achi itti hara. Maaliif raadarri Ameerikaadhaa hedduu khaxara hin dogoggoru. Namaan dhawoo jee akka xiyyiitiitti nama dhawa. Namaan dhawa yoo jee jechuun nama dhuunfaa kiiloomeetira 40,000 irratti darbatee dhawuu danda'a. Har'aan tana amma Israa'el xayyaaraan saaruka darbatteeti mana hidhaa tokko dhoyte. Akkam hangam takka beektaa jarri hangam takka teekinooloojiin isaanii kuttee jirti. GPS qaba. Mana hidhaadhaa haa taqwaamiin itti hidhamtu haa Iraan irra darbatte har'aan tana har'a. Hulaa qofaan dhaweettee hulaa dhoytee bante shuuf. Hulaa irra darbattee hanga hulaa gibbiidhaa sana akka namni harkaa bahu. Hangas takkatti diqqa gaffa godha. Tokkichi isaa $500,000 1 million 2 million 3 million. Ameerikaan kana maal gootee hin jiru sagaleen abshira. Amma hoo sagaleen jirti durame sagaleen alaala akka sagaleen hin qisaasamne. Ameerikaan kana maal goote? Dura markabarraa saaruka 40 waan dhiyaatu qaa'ida bakka gartee yuuraaneema itti wal nyaatu san, bakka yuuraaneemii irraa dha'uu feete san irratti masaa'ila harte jechuudha. Hoggaa hartu ammaas wanni Iraanis hedduu khaxara. Asfahaan bakka sadii jajjabaa qabdi bakka yuuraaneema itti wal nyaachiftu. Bakka sanirraa taa akkaan bareedduudha, gaara gurguddaa gartee gaara akka biyya teenyaa kana. Lafti sun lafa gaaraati. Waraana Ameerikaan seenuu fedhu. Maaliif beektaa? Iraan jechuun jabal akka jirutti gaara, lolaaf ni ulfaata. Abbaan fedhe seenee loluu hin danda'u. Warri teknooloojii qabu kun halaaluma meeshaatti darbachuu yoo ta'e malee. Eelii qabdi Iraan. Lafa mitira 90 ja'aniiti warri akka 90 waa 80 waan akkanaa irraa himan. Lafa keessa gadoo mitira 90 qottee gubbaan gaara. Gubbaadhaan gaaraa jira jechuudha. Waan kana Israa'el hanga torbaan tokko rasaasa saaruka isii hartu kana, saarukni sun manneen gubbaa jiru kana irraa diige malee humaarraa fiduu hin dandeenye. Boombiin biituun darbutuun jechuudha, hogga dura markabarraa itti ol darban bakka takkitti uranii akka gasseenuu barbaada waan taate jecha saarukni kun dhufee dhawa. Bakka biraan dhawu katti aanus achuma dhawa. Saaruka 30 wayiitu akkasii bakka takka bu'e. Bakka saarukni 30 wayii dhahe tana deebi'ee ammaas GBU'n boombiin gurguddoon takkittiin isii toonii 2 olii odeero. Ulfinni isii. Wannatti aanee nuclear boombiitti, boombiilee addunyaarraa amma addunyaan namni biitii waa xiqqashoo qabdu amma addunyaarraa biyya Ameerikaa, waa Raashiyaa, Chaayinaa, Farans, maal jedhanii, USA, Israa'el fi Hindii, Paakistaan jara hanga kanaa qaba. Warri uqinnaa qabu jechuudha. Ka isiitillee higgiyaawii miti, ka Israa'elillee higgaawiidhaa miti. Warri kaan warra beekumtii qabu, warra aalama waan kana adda baasuu jira, isaan beekannaniif. Hoggaa dhuftee irratti boombiin tun boombii nuclear boombitti aantee boombii qaalii jedhamti. Boombii what you call jabduu mitira 60 dachii jala gad deemuu dandeessii ja'an. Darajaa fooqii 20 hoggaa akkana gasseente hanga jala buutuu wannan gootu. Sibiila danferraa hi tolfamti. Keemikaalli gubbaa tana jiru keemikaala hoggaa akka gasseente akka isiin hin dhoone gaduma deemuu qofa akka daleeddu godhuu jira. Kuttee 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 jalaa ol dhooti. Boombii tana gubbaa darbanii amma anta kaan isin hima gizee oduu jala deemtan. Oduu akka dhawamtetti oduu deebisaa kennamtu hin dhugoomsina. Fakkeenyaaf amma arraan tana Udeydaa bakka ja'an dirree xayyaaraa Ameerikaan fayyadamtu ta biyya Qaxar irratti hartee jirti saaruka Iraan. Probably irra bu'uu mala, irra bu'uu dhabullee ni mala. Isaan amma warri darbate kun irra buufnee jira. Ammoo Qaxar as baatee biyyi biyya teenya keessa waan taate jecha nuti raadaaronni keenya waan san akka difaa'a godhan goonee irraa deebifnee jirra jedhan. Saaruka abba jahatu irra darbame. So bakka amma isaan irratti darban san arraan tana deebisaa harkachuu hin dandeessu. Baddee moo hin banne? Wuxxeetiin akkami waan jedhu buli. Fakkeenyaaf ganama waan dhawame galgala wuxxeetii isaa ilaali. Bakki ganama darban san akkam taatee ta'etu jechuudha. Akkasitti yeroo dheertuu kennanii fi bakka kalee dhawamte san kalee guyyaa keessaa fi edaas ganama kanaas wuxxeetii isaa laalaa ture namu. Anillee nama akka kiyyaatitti laaluun ture. Footoleen pre and post jedhanii duraa fi boodatti fidan jechuudha. Gaara sanirra dura ta jirtu karaalee hedduutu jira. Isinillee laaluun mala. Karaalee hedduu asii fi asiinis boolla saniin nama geessu. Boolla kara seenaniin uraa qabdi. Boolli uraa kara karaan seentu qabdi. Itti yaadee uraalee san boombiileen gurguddoon humna sii tanaan cuftee jirti. So wanni achi jala jiru akkam akka ta'e hin beekamu. Iraan waan kana dhabde moo hin dhabne? Yuuraaneemiin duraa bade moo duraan banne? Ta jettu waan takkallee addaan bahuu hin dandeenye. Oduu takka takkaa jira. Waan keenya achirraa guurree boolla sana Ameerikaa dhawaa jechuu waan beekne jecha guurree bakka biraa guurree ta jettu warra haasa'u jira. Tasaabiilee 14 15 ol khaza'aa guyyaa 2 guyyaa dhahicha Ameerikaa dura achi dhaabbachuu jira. Suwar Aqmaar Sinaa'i saatalaayitiin suuraa kaaftee jechuudha. Suuraa saatalaayitiin kaaftee saniin dubbiin tun akkana tahuu Ameerikalleen akkas shakkitee jirti. Ammoo ayitaawwaqame. Fuutee deemuun illee ni mala. Yoo fuutee deemteen bakki tanarra jabduu ta'e isiin geessitu tami jechuulleen nama waan dhibu waan nama dhibu jechuu kiyya. Alaa kulli haal ani warra probability carraa wanni sun duraa dhoomuutu irra guddaadha jedhu irraa. Maaliif beektaa? Maybe dhoomuu dhabee booda as baasee wanna ta'uunis ni mala. Namni biyya bulchu gowwaa miti. Safar gulbee nama yaa'iin jaalatu tokkollee nu abbaan fedheewu amma Kim Jong jaan kunuu yaa'iin jaalatu mee Ameerikaa haa dha'u hin dha'u. Ameerikaanis Kim Jong jiratti hin darbattu. Lolli siyaasaadhaa dura odoo lolle dura diininatii wanni isin sii qorattu nama kana hin danda'amu hin danda'uudha sii qoratti. Yoon itti bu'ee ni moohaa jechuudha. Hin moohu jechuu addaan baafatte ittiin seentu. Ni moohaa jechuu adda baafatte immoo ittiin seenta. So ammas na dhawan na dhawuu sanirraa nafu bilaashi du'urra jetteetis itti ni wayeegamta. Ija san ni lolta. Ammoo ammaan tana lola itti fufte Iraan jechuudha. Iraan Israa'el irraa halirraa eegalii misaayila 100 meeqa irratti harte misaayila qaqqaalii niin qaba jettu nan bifne irratti haruu jirti. Bakka Israa'el niin qaba jettu jajjabduu fakkeenyaaf nu akalee bakka maal jedhanii riisarchii qorannaa gartee warra diininnatiidhaan kun warri Israa'el amma qaalichi warri summii wanna godhe Khalid Mishaal amata bara 1970 wahii moo 80 wahii keessa amiira Hamaas jabaa san irratti summii godhe as keessaa bahe. Bakki tun bakka kolleejjii warri diininatii jajjabaan irraa eebbifamu jechuudha. Teknooloojiilee adda addaa ta'uu oomishtuu diina Israa'el waa balleessu tana Ahmed Yaasiin warri akkasii qaama lamsheessa jira kana. Warra kalee dhoyte kana Iraan jechuudha. Hattaa Fordoo jedhaniin ta Iraan san bakka wannaa Fordoo jedhaniin Asfahaan illee ni jirti. Ta biraa takka illee ni jirti. So bakki isiin irra darbe bakka niikular boombii takka irra darbatte hin beektu. Amma hoggaan fi dhageessan amma bakka kanaa niikular boombii irratti ishaarattee jechuu dhageenye bakka niikular boombii Iraan irra darbatte. So hangan takka daffartee waa balleessuudhaaf ilaa macarrashaa harka kennuu jechuun ilaa macarrashaatitti waan godhuu qabdu takkallee dhiisuu dhabuun probably wanni sun duraa baduu agarsiisa. Iraan duraa baduu malaa jettu shakkiitu jira. Kanatti irra miizaanti dubbiin tiyya galaalee. Karaa biraatiin bultee ammas Ameerikaa dha'uun Ameerikaa wajjin wal dha'uu jechuun hiikan isaa maali? Ameerikaa irratti darbattee Ameerikaa keessa ammas sanuu lafa biyyi biyya Arabaa Araboota kana wajjin amma yeroo ammaa wal dhabuun isin feesisu. So erga wanni kiyya bade eenyu jechaan ammaan tana yabasa basa zinaabaa ifaraan akka jettuu fakkaatti Iraan irratti hartee wanna jechaa jirti. Ta Iraaq illee dhoyitee jirti beezii Ameerikaa. Ameerikaan deebisan isaa ammaan tana boru adda baati. Takka wanni biyya Qaxar keessaatis beeziin Ameerikaa yoo dhoomtee jiratte hangam takka miidhamteenis boru adda baati. Yoon ifin ammoo hin miidhaminis dubbiin boru adda baati. Ta Iraaq keessaatis dhoomte akkamii addaan baati dubbiin. Akkanatti jirti ammaan tana addunyaan kara Qaxaraa deemu jirti. Karri Qaxaraa odoonii fi silaa yoonii fi warri Raashiyaa fi Chaayinaa mucaa Kooriyaa sanillee jechuudha. Isaan warra mucaan Kooriyaa sunillee dilas akkasitti humna waraanaatti malee teknooloojii maallaqa akkasitti hin qabu. Dubbiin maallaqa beekaa dubbiin namni wajjin waliin gargaaru. Meeshaa waraanaas akkuma jirtu taatee namni maallaqa hin qabne loluu hin danda'u. Akkuma amma Eeltiraan biyya miskiina jedhamti. Lola itti fufuun maallaqa nama feesisaa. Wanni Ameerikaa akkanatti qooysee baxaraansee maallaqa. Dolaar, daalaar jedhaniini akkasi. Kanaaf kun hedduu waa gargaaruu hin danda'u jechuudha. Gulbeedha malee dilas biitisaatu hedduu miskiina. Kinjoongiin. So amma garam deemaa jirti dubbiin tun jennee yoo ilaalle jarri kun duubaan ni dhufaa jennee waan dhufullee natti hin fakkaatu. Chaayinaan yeroo ammaa nagada keessa jirti. Amata dheeraa erga gad dhaabbattee lola tokkollee seentee hin beektu. Keessaafuu namaa jecha jechuudha. Probably dhugaadha. Gaaza guddaa 1/3 hirriftee. 1/3 jechuun fakkeenyaaf yoonii fi gaazni qarshii 3 ta'e qarshii 1 jechuudha. Hangas takka hir'iftee gurgurti Iraan. Maaliif Iraan maaqa biturra jira, gaazii gurgurachuu dandeessu. Biyyoota Awurooppaa kanarraa biturra Chaayinaan Iraan irraa bitatti gatii rakishaan. Akkasuma Raashiyaalleen, Raashiyaan biyyoota boba'aa fayyadamu akkaan fayyadamu keessa addunyaarraa lammaffaadha. Gaazii hedduu gubdi. Kanaaf 90% gaaza ishee kana kaifii qabdu malee Iraan irraa fudhatti. Naggada wajjin qabanii gizee lolaatti illee meeshaa waraanaa waliif kennan. Wuliitu jidduu jira walii galtee. Walii galtee tana keessa haasaweeti kalee Putin Raashiyaadha jechuudha. Nam tokko tokko haa Iraan maan gargaarree waraana kana keessa maa biraan dhaabbanne jedhutu jiraa je. Ani fifin dhageeffadhe. Nuufi isaan jidduu gizee lollee wal gargaaruu wanni jiru wuliin nu jidduu hin jiru je, wuliin teenya wulii naggadaatii fi wulii meeshaa waraanaa walirraa bituudha, walii kennuu kana malee. So meeshaa teknooloojii sana irratti illee hedduu gargaarte, waan nuclear boombii sana irratti Raashiyaan tolchuu irratti hedduu gargaartee jirti, wulii isaanii keessa jira. So yoo haseenan taate lolli addunyaa as garagale. Chaayinaan probably Ameerikaan lola kana keessa akka turtu. Kuma gaafa Afgaanistaanii fi Iraaq faa seenan doolaaratti in trillions doolaara hisaaba hin qabne ganneettee achitti kasaartee deemte. So akkasitti akka isin cilooytu, akka isin maallaqaan daadorgotu, economically akka isin dadhabdu, wal dorgommiirra jiran waan taate jecha ni barbaaddi Chaayinaa fi Raashiyaan. Kana godhuuf ammoo dirree baanii oduu hin taane dhokatanii Iraan gargaaruun ni mala. Fakkeenyaaf karaa diininnatiitiin, diinnatiin isaanii jabduudha. Diinnatiin addunyaarraa jabduudha, amma ta'a Ameerikaa, Ameerikaatti aanee Raashiyaadha. Raashiyaan so Israa'el keessaa bakki dhawamuu qabdu tamii adda baafattee gargaaruun ni mala. Probably. Chaayinaan illee hangasuma adda baafattee gargaaruun ni mala. Dantaa isaan keessaa qaban. Dantaan isaanii akka itti fayyadamtu lola kallattiidhaan ni deeggara jedhanii seenuudhaan Awurooppaa wajjin wuxiratii asii olii keessa seenuu fedhan. Lolli erga as geenye wanni jedhan hin jiru, lola siyaasaa keessa, lolli siyaasaadha. Hanga itti loltu qabda. As bira yoon kute namni hidha akkasitti adeemtu of eeggachaa balance godhaa, humna teetii wajjin, ikonomii teetii wajjin laalaadha. Teessaan erga wal dhoohine anis teessaan hin dhoohu qaba wanni jedhan hin jiru siyaasaa keessa. Siyaasaan tasgabbii barbaaddi. Akkasitti lola as bira kuchiisuu Raashiyaanis Chaayinaanis hin barbaaddu Awurooppaa wajjin. Garuu ammoo Ameerikaan akka miidhamtu, akka lola kana keessa turtu, akka maallaqa isaastu. Maallaqa isaasuu jechuun shuuf. Waggaa amma taraa 20 wahii irra darbattee, taraa 20 wahii, taraa firiin takka darbattee jira, taraa firii 150 darbattee jira maximum jechuudha. Iraan jechuudha. Taraa tana hunda yoo dhoomte ni dhoomte jettee qabatta. Yoo dha'uu baatte immoo $2 miliyoona, 3 miliyoona ni baafti Israa'el. Akkamitti? Raadaaronni isii raadaara GPS ti. Raadaara qaalii raadaaronni fi masaayilli isiin darbitu. Raadaarri kun masaayilli inni baadhatu shuuf Arrow of America. Arrow kajaaniin ni jira ka Ameerikaadha. Patriot Ameerikaati jira. Patriot kajaaniin Miqlaa Daawudii jira. Miqlaa Daawudiin ka Israa'eli. Ammas maal jedhaniin, wullee sibiilaa kajaaniin maqaa isaa Iron Dome jedhaniin. Iron Dome jechuun wullee sibiilaa jechuudha. Wullee sibiilaa qabne jechuudha. Iron Dome xiqqaa isaati. Ka kiiloomeetira 70 wahii bajataan gargaarti Ameerikaan, saayintistoonni immoo ka Israa'eliif dalagee. Miqlaa Daawud illee Israa'el nuuf dalageetti. Bajataan ammoo bajanni ka Ameerikaati. So ka Iraan tokkichi isaa $20,000, 20 wahii biran kutu. Kun ammoo tokkichi $1 miliyoona, 2 miliyoona every day, guyyatti jedhan Israa'el $300 miliyoona hanga 500 baaftee oolti jedhan. Kana jechuun gimmiti gaa. Tokkichi isaa fakkeenyaaf maan tana Miqlaa Daawudiin kiiloomeetira 70 irratti ka dalagu san hogga darbatee kiiloomeetira 70 irratti ka wanna godhu 500,000 firiin takkittiin. Abbaa saaruka tokkicha as deemu deebisuudhaaf saaruka lama darbuu qabda. Akkasitti walirratti akka wanna godhu jechuudha. Abba lamaan deebisan. So meeqa abba jennee inni bahu jechuudha. Akka Ameerikaan akkana kasaartu, lolli kun Ameerikaatu gargaara, maallaqni ka Ameerikaati. Ameerikaan akka kasaartu barbaaduudhaaf Chaayinaa fi Raashiyaan dhokatanii gargaaruun ni mala karaalee adda addaatiin jechuudha. Mee waan takka isin haa himu. Iraan Israa'el darbattee dhoyte jechuu hiikaan isaa maali? Process meeqa keessa dabreeti saarukni tokko achirraa ka'ee Israa'el dha'uu danda'a? Shuuf, hoggaa dura Iraan irraa ol ka'e Iraaq irratti wannaa jira. Maali, kaambiilee Ameerikaatirraa raadaarota saaroo kanatti ol fiiguu jira. Saaroo hamma dhibboo darbite itti ol galleettisa deebisuudhaaf jechuudha. Hangi kana bira kute, raadaara Ameerikaa kana bira kute. Baara Iraaq bira kutuutu baara diimaa gubbaa jira. Achis markaboota Ameerikaatu jira. Itti ol hurgufa kunis. Raafaal 30, Raafaal 57 jira. Maali, Faransaay. Isiinis hoggaaniif itti dhiyaate ol ka'ee Raafaal itti hara waan kana deebisuudhaaf. Ni beekan hoggaaniif waa darbame. Achi booda hoggaanii fi daangaa Israa'el seene booda Arrow, Patriot, Miqlaa Daawud, Iron Dome, jarri kun hundi gosa shanfaa qabdi hawaan kana deebisu bakka takkaa. Diila kana bira kutee qabeenyi dilli kun irra gannaqamee Israa'el seenee waan dhahu dhawaa jechuudha. Fakkeenyaaf guyyaa kaleessa firii 50 bakka takkatti darbite. Bakka san balleessuudhaaf. Firii 50 isiin itti darbite keessa firii 20 turre bu'ee 30 qabame. Akkana jechuun parsantii guddaadha. Parsantii guddaadha. Firii 50 irraa 20 bu'u jechuun isaan 96% ol ni difaa'a godhaa jedhanii yaadan. Wanni keenya yoo 100% ifirraa deebifna jedhanii yaadan jechuudha. Akkasi. Lolli amma akkam ta'uu deema? What will be the direction of the war? What will be happen? Maaltu ta'uu ta'a? Hedduu dubbiin hammaattee jirti. Sagalee horreetta. Mee sagalee takka takka tuqaan agarsiisa. Sagalee yoo dhugaan jiraattee fi yoo hin jiraanne. Just type one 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 nine one one miti, takka takka tuqaa. Sagalee ni dhagayamti? Eegas sah. Duba darbannaan lolli kana ture. Guyyaan kaleedhaatilleen akkaan isiniin jee kana har'aan tan ammoo irratti harte akka malee darbatte. Waa lama naafi wanneen dhufeef takka taa dhaggeeffadhaa waan kana. Nuti maal irraa baranname? Waan kanarraa. Maal irraa baranna? Akka Itoophiyaatti, akka uummata Oromootti, akka uummata Islaamaatitti illee jechuudha. Lola kanarraa. Takka. Nuclear boombii jedhaniituma haasawan tun. Wanni wal nyaachuu jirti. Maarree taati jedhanii miti. Wanna kana hiikkaan isaa maali ta'etti illee isiniif hima. Hanga takka irraa hin tuttuqa. Inshallah viidiyoo irra dalaga jechuudha. Torbaan kana ergoonni kun eegolee kanaan qorachaa ture. Namni komentii jalatti nama arrabsu asumaanuu yaadaan isinii kenna, waan komentii takka wannaatiin arkee saniifin yaada kana isinii kenna. Komentii nama gizee waa dalaydan, gizee viidiyoo dalaydan jechuudha. Hoggaa live haasofte yookaan namoonni social mediadha. Komentii fofokkottuu warri kaa'u gizee hunda warri namni waan qabu namaa kenna. Gowwaan gowwummaa sii kenna. Mujrimni mujrimummaa sii kenna. Namni aqlii bareedduu qabu yaada sii kenna. Yaada katabee bakki tun asitti akkana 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 jee yaada sii kenna. Gowwaan ammoo aqliin isaa cufaadhaan ni ilaale warra komentii fokkottuu kaa'u jechuudha. Warri komentii fokkottuu kaa'u jala deemeetiin tuqee ilaalean. Waan post godhurraa gowwaa ni beekta. Waan inni kataburraa amma dur Feesbuuka haasawaa afaaniitiin beekta, amma immoo waan inni katabu hin beektu Feesbuuka irratti. Akkasi nama akkas akkasiisan hedduu deebisaa kennuufillee hin dhaqqabnu, maaliif hoggaanii fi gowwaa wajjin dorgomtee gowwaa taataa jira. Maaliif yoo harree wajjin dorgomte, harree yoo si mootees harree moohee siin jaan, harree wajji fiigee jaanii, yoo fi harree mootes harreedha moohee jaan, yoo fi immoo harreen si mootes harreetu isa moohee jaan waan taate jecha. Namni nama lallaafaa ta'uutu naa gala. Namni komentii gizee barreessu waan fokkottuu barreessu akkasumas ammallee. So hoggaadhaa Iiraan, ani waan dubbadhu tana haxanneetiin dubbadha, hedduu qo'adhee, hedduu viidiyoo meeqalaaleetiin waa itti dudubbisee namoota jajjabaa dhaggeeffadhee isin haasoo jira. Ani afaan Ingiliffaa, afaan Arabaa perfectly jechuudha. Sirrittiin hubadhaa, sirrittiin dubbisaa, dhufeetaniin dubbadhallee. Akkasii afaan lamaan kanarraa waa fudhatan jeeti. Biyya teenya keessa afaan Ingiliffaatti, afaan Amaaraatiin namni oduu dhaggeeffatu rakkoo ta'a. Waan sana adda baasuun dirqama taati. Nuti maalirraa hubannaa tajettutti haa deebi'u ammaan tana. Hin dhaga'amu warri ettammee anna godhu. Mee amma akkami, amma ni jira mee? Masha Allah, ulfaadhaa jara keenya kabajama. Uhibbukum fillah. Duba alama kana ani al-hikmatu dallatul mu'min jedha Nabi Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Hayyummaan ta mu'minaati, ta ummata Islaamaa, ta ummata mu'minaa. Bakka harka hundatti ni fudhataa jira. Hayaanni kun Rabbi sallallahu alaihi wasallam hooggansa ture, hooggansa amantaa ture, hooggansa ikonomii uummataa ture. Akkamitti ikonomii akka guddifachuu qaban uummata Islaamaa cimsuu ture Nabi Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Hooggansa waraana isaanii ture. Akkamitti moohuu akka qaban isaan gorsuu ture Nabi Rabbi sallallahu alaihi wasallam. So diinii fi duniyaadha Islaamummaan. Duniyaa gubbatti jabeenyaatu nama baasa. Diin akhiratti harkatte. Duniyaa gubbatti jabaachuu ammoo diin sanillee itti jabeessita jechuudha. Ani amma lachuurraa haasofnu mee. Who are Israa'eel jechuun eenyufaadha isaan? Israa'eel jechuun uummata tokko, uummata dhiibamaa yeroo uummata ifiifillee amala hin qabne, mucaa badaa, intala badduu, warra fasaadaa kan namni hundi jibbu taarika isaanii keessatti akka waan gaarii dalagan hin beekne uummata namni hundi dhiibu turan kufaa amata 100 dura Awurooppaa kana keessatti harkaa isaanii fedhu namni. Garuu maal godhan? Namni isaan jibbuun, namni isaan dhiibuun isaan hin yaaddeessine wal jaaraniitti dhaaba godhatanii barnoota citanii baratanii namni namaa beeke namni nama walqixa carraa namaa kenne Rabbiin duniyaa gubbatti. Itti citanii baratanii hubatanii addunyuma biyya Ingilizii fi Faransaa biyyoota silaa nuti jaba jedhu kana keessaa harka kennisiisan. Gargaaruu gubbaa gayan hoggee isaan Jarmanii wal lolan, hoggee isaan gartee Raashiyaa wal lolan, nu isin gargaara jedhanii bira dhaabbatanii maallaqa bareedaa harkatanii miidiyaa kontirool godhanii Ingilizii fi Faransaay Awurooppaa tana gargaaruu danda'anii warra lola addunyaa lammaffaatirra moo'e jechuudha. Warra lola addunyaatti illee namni waa dubbisuu beektan dubbisaa. Akka ati addunyaa tana itti ilaaltutu jijjiirama. Sirraa jijjiira. Haqxuccaa addunyaa Angiliin itti ilaaluu qabnu gara amma ilaalaa jirru kanaan miti jechuudha. So maal godhan fuudhanii miizaana addunyaadhaa gama ifiitti miisan jechuudha. Tattaaffiidhaan, ciminaan, jabeenyaan alama kana fuudhanii hanga akka malee addunyaan isaan deeggartu sodaataniiti miti. Ingiliziin waliigaltee dirdirii godhanii addunyaa tana keessaa lafa takka nuu kennita. Nuti immoo si gargaara poolitikaa keessatti. Namni keenya nama barate addunyaan kadhaadhaan jirtu. Duniyaa tana gubbaa poolitikaan siyaasaan kadhaan jiru. Wanni hin agarre kadhaadhaan namaa taatu takka illee hin jirtu. Jabaate dura maallaqa horan ni baratan. Biyya san keessatti namni akka isaaniititti barate hin jiru Awurooppaa keessatti. Lakkoofsa waa xiqqoo wal jaaranii hogga cimanii jabaatan booda nuti akka si gargaaruu dandeenyu ni garta. Maqaan keenya uummata kana nuti uummata Yihudaadha. Si gargaaruu dandeenya nuti. So ati immoo nu gargaari. Biyya takka barbaanna biyya nu kenna. Ingilizii kenneef faras dura ees Harargeedhaa kennuufii kaan. Haile Sillaasee gaafa sana. Haile Sillaaseen illee hin jaaladhu illeedha. Bakkiin itti galatoonfadhu seenaa Haile Sillaasee keessa Israa'el lafa tana jidduu isaa ni didi. Hin ta'u isheen ni beeka taariika isaaniitis waan taate jecha. Ni jibban. Hoggaadha Haile Sillaaseen Xaaliyaan biyya ariitee biyya biraa takka qubatee achirraa biyya deebi'e jechuudha. Isaaniitu biyya tana jaare Haile Sillaasee isaanii gargaare Faransaayii fi Ingiliz. Faransaayii fi Ingiliz achirraa Ingiliz keessa taa'anii xalayaa fuula meeqaati fuula 80 wayii moo 90 wayii barreessanii gaafatan. Mootummaa Itoophiyaa kan yeroo sanii Haile Sillaasee jechuudha. Nuti jeen yaa'ii sitti hin goone. Nuti ififuu yaa'ii keessa jirra rakkoo keessa jira yeroo ammaan tana. Kunoo lolarraa lola Xaaliyaanirraa amma baane amma deebinee nama qubsiisuu nama gargaaruu hin dandeenyu isheen. Lafa Harargee tana guutuu kennuufii kaan maal irratti takka gibira ni kafalla lafa san bulchiinsa hanga san nuutu to'ata jedhanii Harar jogola Hararii fi naannoo Harargee jedhan tana kennuufii kaan gaafatanii lafa mijattuudha qonnaaf deeman waan taate jecha. Ta biraa ammaas biyya biraa takka Afrikaa tana keessa biyya takka gaafatan. Ammas deebi'anii Falasxiinii biyya sadeen tanarraahi hoggasan Turkii bulcha Falasxiin jechuudha. Turkii bulcha Turkii tana lola addunyaa lammaffaa keessa ni cabxe. Turkiin Usmaaniyyoota ni beektan addunyaa hoogganuu turte. Raashiyaadha wajji gam tokko Jarmanii wajji gam tokko taate cabxe. Hogga cabxe Israa'el akka itti cabsinu nuutu isin mijjeesse warri Ingilizii fi Faransaati illee jechuudha. Ameerikaanis keessa jirti. Nuutu isin mijjeesse waan taate Yihudaa jaan dhaabni Suufiyuun jaan kun Suufiyuun jechuun gaara takka tulluu takka ta Qudsii keessa jirtu beeki gaara maqaa gaaraati Suufiyuun jechuun dhaabni kun. Nuti warra Suufiyuun kanaa isin gargaaru warra Faransaay warra Israa'el jechuudha lammii Israa'el. Kanaaf lafa tana hoggaanii fi loltanii biyya isiitti galti eenyu maqaan isii Turkiin hogga cabxee nuuf kennitanii warri amma duraan Arabni irra jiraatu sun akka irraa buqqa'u haala mijjeeffannaa jedhanii walii galan Ingilizii wajji. Ingiliz dheeyxee nama 3000 yeroo jalqabaatiif qubsiifte nama 3000 duraan jira. Yahudaan facaatuun Itoophiyaa tanallee facaatuun ni jirti. Akkasitti qubatan. Shuuf namaan siin jee dura nama ta'uu isaanii ilaali. Nama yaa akhi. Qindaawanii jabaatanii if jaaranii Ameerikaatu waan takka takka jechuudha. Waan yaada namni Ameerikaa jechuun wanni Israa'el gargaartuuf fedhii Israa'el jiddugala bahaa keessatti tiisitii jaan. Laa no akkasii miti. Ni sodaatti. Jabdu humna qabdi. Ni tattaafatti ammas. Milikkita tattaafachuudha. Israa'el faarseettanii wayna yaaddanii dhugaadha malee. Dhugaadha. Akkasi ni ciman jechuudha. Biliyeenaroota addunyaadhaa kana 400 yoo yaamte warra biliyeenara gurguddaa doolaaraan qabu addunyaarraa 400 yoo yaamte dhibbi takka isaan keessaa jara kana dhibbi. Achi boodoo ka Chaayinaa keessa jiru, ka Maarree keessa jiru akkasitti dhufa. Nagganni biyya sanii nagganni Ameerikaan amma addunyaarraa maallaqa qabaachuun takkaffaa lammaffaan Chaayinaa sadaffaan daldala dhuunfaa ka warra kanaati. Dhaaba dhuunfaa ka warra kanaa. Tattaaffii bakka rafaan oolu ni fiiga jireenya bakka itti fiigee moohee waliin gahe jechuudha. Israa'el tanaa yeroo. Lammaffaadha Iraan bara 1970 wayi 80 wayi irraa eegalii maaqaba waggaa 40 ishii gubbaa jira. Biyya akka amma teenya Suudii teenya Suudiin tunis teenya beeka. Biyya Suudiidha. Tamaaqabni tokko irra hin jirre akkanuma jaara jedhanii gadhiisan rafaa oolanii rafaa bulanii biyya hin jaarre meeshaa waraanaa ammaan tana maybii Iraan irra qabaachuun ni mala. Ammoo aqlii Iraan irra hin qaban. Xiyyaara Iraan irra qabaachuun ni mala. Amma Suudiin bittee hedduu waan qabdu jechuudha. Saaruhoota irra qabaachuun ni mala. Ammoo aqlii qaba jarri. Shuuf dhiibbaa dila addunyaan isaan dhiibde sanii wajji jabaatanii hanga warri Ameerikaan dhiibde hundi Iraanii wajji walitti hidhatee tokko ta'utti. Diroonii nu gurguraa itti walirraa bituu turan bara 1970 wayii keessa. Achi booda wal dhiisan malee. Helikooптara irraa bituu turan. Achi booda waggaa wal dhabanii dubbiin girgiriin dhaabbattee walirraa bituu walirraa gurguruu dhiisanii aalama isirraa bitee ni reeban meeshaalee gaazasii gurgurachuu hin dandeessu hattaa dawaa shuuf maaqabii Iraan dawaa bituu hin dandeessu. 99% uummata qaree aqlii qaban uummata akka malee barate jechuudha. Maallaqaa fi biyya teenya ammaan tana dhugaa maali barnootaa fi maallaqa wal cinaa qabnee maallaqas qabaachuu qabna barnootaas qabaachuu qabna. Barachuu qaba namni itti citee dhukkaa'uu qaba barnootaaf. Achi booda deemee qaxaramee dalagaa mootummaa dalagee mana wannaa qabannee jechuudha. Baratee haareetti naggadaaf manaa ba'uu qaba. Zeeroorraa inni naggada jedhee aqlii baratte tanaan naggaduu qaba deemee namni. Akkana dalagee jirri sun. Haqa xaramu hin jiru isaan keessa haqa xaru malee. Iraan akkasitti diroonii dhagaa namni itti haruurraa waa jaaruu jedhanii kana. Diroonii tolchitee saaruhoota addunyaan irraa ajaa'ibdu kana tolchitee gatii rakashaan nikilar boombii sadarkaa tolchuudhaa gubbaa geesse jechuudha. Hanga aalamni aboo Israa'el arroo biyya dhugaatii wajjin walitti dhufte hanga ja'anitti jechuudha. Iraan shi'aadha. Har'a immoo shi'ummaa isii har'aa miti kaayimna. Amma guyyaa isiin Israa'el dhoytu kanaa miti. Deroo warri sila amantaa daleedanis amantaan nabiin oofuu ture ta diinii fi duniyaadhaa ta ummata cimsuudhaa ta barnoota irra nama kaasu teknooloojii muuxannoo sheekutiin ummataaf naggaadeedhaaf waa'ee biizinasa islaamummaa qorattee quuftee quubsuu qabdi ummata. Asiin haraamii, asiin halaalii, fakkeenyaaf nigdi baankii liqii wanni didli Finfinnee tana keessa uummanni keenya itti caalame liqii baankiitii fi baankii wajjin naggada keenya walii hidhachuu dadhabuudhaan haraami jedhaniitu waan irraa fagaanne hundi haraami miti hanga haraamii fi hanga halaalii jira. Qoratee beekee adda baasuu qaba halaafinnataa irra jira waan taateef. Waa diiddam daleeddi baankiin takka baankiin nigdi baankiidha. Tana keessaa takkana jedhanii jira. Takkana jedhanii jira. Takkana jedhanii jira. Tun haraami ittiin dhiyaatina. Tun halaali. Akka beekuu qabu. Hawaasa dura taa'a waan taate jechuudha. Karaa naggadaatiin, karaa barnootaatiin, karaa waa hundaatiin jechuudha. So Iraan akkasitti cimtee samii tuquun bakka samii tuqxee jechuu dandeessa. Nuclear boombii sadarkaa tolchitu biyyoonni isirii silaa wanna jedhuu odoo hin dandahin dandeessee jirti isiin. Kanaaf wanni nuti irraa laallannu keessatti if laalla. Wanni irraa laallannu. Nuti eessa jirraa? Ammaaliin godhu jiraa? Nama hoo taatu waan kana dalaga. Shuf, Iraan nama 99% nama barateen sin jedhe. Biyya maallaqa illee akkasii qabdu miti. Baadiyyaa taa'ee digirii maastaraa PhD qaba. Laal dayyuus akkanaa kana shi'aa ta'uun isaanii maarree ta'uun isaanii maal jiruu duniyaa keessa jirtu kana mee adeeroo sirriitti wanna godhe. Shi'aa amma him ta'an Iraan sirraan beekan gaafa isiin dhalattirraa eegalee hanga isiin yoom du'uu deemti gimmitu jirra amma nuti malee amma waa'ee shi'aadha muuxannoo irraa fudhadhu adeeroo shi'aa miti. Israa'el gizeen asoosan maan dubbatin Israa'el irraa maan dubbanne Israa'el amma waa'ee shi'aa walii himani laal adeeroo takka. Islaamummaa keessatti غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد hoggaanii fi ruumii fi warri gaafa san Faaris jechuudha. Wal dhaban Roomiin kiristaanaatuun Faaris gizee cabsite. Jarri lachuu maali? Tokko waan akka waaqeffataati. Islaamummaa ahlul kitaabii miti kitaaban beeku. Tokko immoo waan akka kiristaanaati kitaaba beeka kitaaba qaba. Maaliif? Kitaaba kana keessatti Ibraahim nabi jechuu amanaa, Muhammad qofa haada malee waan achi duraa ni amana. Muusaan nabi jechuu amana. Ahlul kitaabii jechuun akkana. Xiqqoo sittiin dhiyaatu. Hoggaanii fi tokko kiristaana tahee tokko ahlul kitaab ta'e ahlul kitaab kana irra si dhiyaata. Yoonii fi tokko sunnii tahee sunnii keenyaaf Suudii fi Suudiin sunniidha. Suudii fi Iraan Suudii turan dhiyaata. Sunniidha waan taateef. Akkanatti islaamummaan darbiin jettu hangarraa fudhatanii jira waa hundarraa waa hunda darbanii fixan. Hattaa shi'aadha jechumaafuu ulamaan islaamaa mee as kenni kami shi'aa wanni jedhan guututti islaamummaa keessa hin jirtu baddee hallayyaa seenan wanni jedhan hin jiru. Shi'aan gosa qabdi gosa 10 12 13 shi'aan akkasitti jirti. Tanarraa shi'aa gosa laa ilaaha illallah Muhammadur Rasulullah jettu ta Qur'aanatti amantu ta akka ati amantu kanatti amantu jira. Shi'aa Qur'aanummaan kun dogoggoreetu jira. Ta nabiin gaafa dhufu dogoggoree Muhammadin dhaqe malee jettu jira. Garuu caayaa islaamummaa jala jiran caayaa islaamummaa jala jiran jechuun Israa'eliin gizee wal cinaa dhaabbatan nuti arra lafaa kaanee ammuma shi'aa dhee isaan jennu. Israa'el hanga nuu dhawanii haa dhawanii Israa'el. Israa'el dha'uu isaanii kana dogoggoramu ammamaa ibsitaati waa'ee shi'ummaadha. Akkasii gara kitaabatti haa deebi'u waa'ee jireenya haasoo jira yeroo ammaa. Cimisiin jechuu jira. Asii sun maarree jettee aalama addaan gartee shari'aan akka amma nuti itti jirru kanaa miti bara. Nabi Rabbi sallallahu alaihi wasallam Yahudaa wajji dalagee jira baaba kee. Yahudaa wajjin jechuudha. Yahudaa wajjin wilii wilii wal farraman. Wilii san diiganii lolli jidduutti ta'e malee aboo biyya tana wajji jirra. Akkana jee Nabi Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Lola Madiina irratti ta'u nu wajjin loltanii nu wajjin dhoytan. Nutis isin gargaarra nu waraanni keenya isin tiisa. Waliin wuliitu ture nabi dubbisi waliigaltee nabiitii fi sallallahu alaihi wasallam wanta. Islaamummaan naman dhibdu islaamummaan jireenya jireenyi immoo qabrii miti ka kophaa qofa jiraatan namoota wajji jiraatan islaama qofa odoo hin taane kiristaanallee. Bara warri ammaan tana maarree firraa eegaa jedhu kun ifiifuu biyya tana keessa amma akkamii jirra miti warri Itoophiyaa keessa jiraatu. Asii amma magaalaa Dirree Dhawaa tanarraa Harariin dhaqee hojii mannaaraa dhaqeetii minibaas qora. Gabbinaan seena ja'a intala takka ta'a Amaaraa ta'a kofoon isii tutmayaa ja'a asii qabdu kana jechuudha bira kaayan fidanii. Kana garee asiin kofoo qumxaa uffatte yoo feete imaamaa inni asiin gaggaragalchee fidanii bira kaayan. Na biraa kan jettuun isanii si bira teessee sitti hirkattee yoo feete harmaansituu itti asii kaatee kunoo Harar si geessiti. Achirraa yoo si Finfinneen dhaqeette si bira kadhalaa na biraa kaasaan jettu wajji jireenyaa dirqama si godhe. Kanaaf namni shi'aa hordofaa jechuutti eenyu jira amma shi'aa hordofaa namni hin jiru. Wanta naan sirriitti adda baasuudhaa irra deebi'ee gowwaaf deebisaa kan nutti hin jiru. Irraa ilaalu jabeenya isaanii how much they are strong, how much they are active. Israa'eloonni dhawaa jirtuuf wantaa fi miti. Nuclear bombii tolchatanii fi miti. Sanii fi miti laa. Nama aklii irra qabuun fedhu jarri aklii qaba waan taate jecha. Gowwaa akka kiyyaa fi keetii kana ni'uun tuqaniiyu ni'uun laalaniiyu iddoo asii teenyee lallabaa oolle. Maaliif jarri hedduu they are very perfect. Kanaaf jarri sagaleen ni dhagahamti. Jarri hedduu they are very active. Jajjaboodhaan siin jedhu. Aqlii akkanaa tana wannaa jecha malee aqlii nuclear bombii fi miti. Aqlii isaanii tana jibban. Namni isaanii ol ta'uun fedhan. Namni jabaan akkasi. Namni competition dorgommii duniyaa tana kamtu nu ol jira jedhanii gamana laalanii active godhanii jiran. If sossoosan taakif godhanii jiran duniyaa keessatti. Naafeet immoo maal keessa jira? Maaltu nurraa eegama? Immoo jechuun carraa rabbii isaan qofaa kanneen nu dhiise hundaaf kanneen rabbiin. Ati kammaan tara fakkeenyaaf shi'aa jibbu kun sunniidhaati. Sunnaa ta'e tanaa wajjin jabaachuu dadhabdee lafa cimtee gangalattee asii shi'aa sunnaa jettaa. Dura jabaadhaa ol kaa cima haa cimnu walumaanuu haa jabaannu. Duniyaa keessatti diin hogga barattu diin akhiraaf baratta. Duniyaan si feesiftu si feesifti duniyaan. Duniyaa si feesisa diinii si feesisa waa hundaa si feesisa. Hogga tana baratte tanatti as garagali cimi jabaadhu tabbaa haa baanu tanaan siin dhaamaa jiran waan biraati miti laalladhu irraa wallan aqliin hikmaan الحكمة ضالة المؤمن حكمة ضالة المؤمن jechuun baddu waan nu jalaa bate jechuudha. Hayyummaan jabeenyi haxinummaan barbaaddachuu qabna, arkachuu qabna teenya. Hikmaa barbaadi. Waan tana keessatti maaltu si mul'ate? Ijarraa cufatteetuma aalama keessa jirtu kanatti aalamni nabi rabbi صلى الله عليه وسلم eessa ture? Hunoo diin Qureeshii Makkaa lafa baraasan keessatti itti dhufeemi quraanni. Madiinaa keessatti itti dhufeemi quraanni. Isaan yoo wanni ganda isaanii malee isaan hin laallanne achirraa kan himaa as dhufan walitti hidha. Duniyaan akkana wal gargaarte hojii dhaabbatti achirraa muuxannoo fudhatta asii hojii akkana jireenya jechuudha. Hakuun qabu kanarraa fudhatan. Hatta nabi rabbi صلى الله عليه nabiyyan Madiinaa gaafa dhufan san amala gaarii isaan dubbanne haqaalichi kiristaanaa. Egaa akkasi jara keenya jabaadhaa jechuu fedheeti. Deebisallee jara kan nu fedheeti miti. Naa jabaadha maaliif waan wanni shi'aadhaa sun kaanaan yaaduma kiyya waan taate jechaan irratti ibse malee deebisa nama gariitiif illee godhuu fedheeti miti. Hundaa'u rabbiin hubataa nuuf haa godhu. Kana garee hubachuu dhabee hanqatelleen nu miidha keenya waan taate jecha. Duniyaa keessa jirru tana hubachuu qabna, beekuu qabna duniyaa. Duniyaan garam deemte? Adeeroo laal sadarkaa duniyaan jirtu mee ilaali. Namni namootaatu wal gahee bara sadarkaa tana gahee bara. Sadarkaa Awurooppaan jirtu, sadarkaa Ameerikaan jirtu. Ameerikaan ammoo kophaasii loluma addunyaatti irra moohuudhaa jecha Awurooppaa tana guutuu. By the way, GDP biyya takkaatirraa 2% Awurooppaa guutuuraa akka fudhattu ni beektani Ameerikaan. GDP bajeta isiin galii tirfii amatatti harkatanirraa 2% akkanatti irraa fudhatti. Irraa fudhatti. Maaliif? Irra waan jabaatte jecha Awurooppaa. Biyyoota Arabaa kanaas amma Iraan isinirraa dhorkettee maallaqa irraa guurte akkanatti asitti maallaqa irraa guurte. Maaliif? Jabaataniiti adeeroo jabaataniiti jabeenya ilaali warra jabaate muuxannoo irraa fudhadhu akkamii jabaatan akkamitti as gahan aqliin tun akkamii akka xabbasamte akka nuclearaatitti tajettu ilaali takka tana naa qabadhu. Ta lammaffaadhaa wanni hin deemuuf nuclear boombiin isaan akkatti amma kijibaan irra wal nyaatan tun maali? Dura yuuraaniyeemii elementii jaanii jira. Yuuraaniyeemiin elementoota biyyoota elementiidha dhagaadha. Elementii isha'aa shidamuu danda'u ibidda uumuu danda'u. Yuuraaniyeemiin biyyoota addunyaa kanarraa warri yuuraaniyeemii qabaachuun beekamu Awustiraaliyaan yuuraaniyeemii qabdi, Nigeeriyaa Afrikaa keessa laftisii yuuraaniyeemii ni qabdi, Kanadaan yuuraaniyeemii ni qabdi. Biyyoota akkanatti yuuraaniyeemiin elementii addunyaarraa waa xiqqashooti. Yuuraaniyeemiin isa kana namni hayyuun Ameerikaadhaa tokko Israa'eliin illee baratee jechuudha. Boodarra inni nu Ameerikumaatu ajjeese isaaniif dalagee waan an tolcheeni nama dila kana fixxanii jee atuu du'i jedhanii ajjeesan. So yuuraaniyeemii kana waan takka ta addunyaa irratti boombii tolfamuu qabdu jedhanii barbaadu seentee addunyaa wal dorgomte lola addunyaa bara 1940 fi wahii keessa naannoo lollee addunyaa deemaa jiru bara 1950 wahii keessa naannoo tana jechuudha. Jarmanilleen hedduu yaalii goote ni jira wanni kun jedhanii ni jira laalama laala anaa fi ati bara adeeroo waan biraatii miti biddeena ni jira jechuu beeynee bar barbaannee argachuu dadhabne bara namni bar biddeena ni jira dhiiseeti maali maallaqaa fi waan kanaa kan ni jira jechuu dhiisee maalirra jira. Wanni addunyaan balleessan takka ta moo'uudhaaf addunyaa gubbaa superiority fi kabachiisuudhaaf ni jirti yaa barbaadnu jedhanii walii galanii deemanii barbaadan. Odoo Jarman barbaaddu, odoo Raashiyaan barbaaddu, tolfachuuf hin xaragaanii. Odoo Jaappaan yeroo san keessatti isiidha ta Jarman booda jabaattee hafte ta Ameerikaadhaan wal dura dhaabbattee akka malee odoo Jarman barbaaddu hayyuun Ameerikaadhaan argate. Akkasitti waan tana fuudhanii boombii takkitti gaafa fuudhanii darban xayyaarri isiidhaan deeme shifeerri maal akka qabee deemu hin beeku. Qaalicha fuudhuu deemu san malee harkaan gad darban akkanatti lafatti. Hogga fuudhanii gad darban shifeerri jechuun paayileen xayyaaraadhaa maal akka darbu deemu hin beeku darbi jedhanii erganii. Hoggaa fuudhee irra darbee daqiiqaa irra darbee sana nam 70,000 fitte magaalaa Hirooshimaadhaa. Waliigala namni 350 wayii keessa jiraata magaalaa Hirooshimaa. Daqiiqaa takkittii darbamtetti namni 70,000 dhume. Baatii takka lama keessatti nam 150,000 fitte walakkaa magaalaa sanii. Achi booda ganaa wanni dhalatulleen paralyze ta'uu maarree taate. Wanni tun akka isin itti tolfamtu viidiyoo irraa hin dalaga. Sadarkaan Iraan irra jirtu maali ta'ettu? Gara fuulduraatti ittiin baana. Dura elementii yuuraaniyeem jedhamu kana harkatta. Elementii yuuraaniyeem jedhamu kun waan akka dhagaati. Gosa lamaa jira. Gosti isaa U 235 fi U 238 jedhaniin. U 235 elementiin isaatis xixiqqaadha. Irra hin ulfaatu haffalliidhaas irra boba'a. Nuclear boombii haa ta'uu danda'u san isa sana. Hagizee hunda addunyaa irratti hedduudha U 238 sanii jechuudha. So hoggaa harkatte booda maal goota? Keeka biicaa waan jedhanii jira. Keeka biicatti akka jijjiiramu godhan. Maal jedhan? Differentiating U 235 from U 238 addan baasu jechuudha jara kana lamaan. Hoggaa jara lamaan kana dhagaa kana beeksitee addan baafta. Karaa gaazaan gaaza gootee tokko gamana gootee tokko gamana gootaa jechuudha. Lakki elementii biraatiin adda baafta dhagaa kana. U 235 fi U 238 qofa akka ta'u goota. Keeka biicaa jedhaniin hoggasan. Kan faranjiitti keeka biicaa sana jedhan. Achi booda steppiin itti aantu adda baasuu. U 235tu nuclear taansiin jee. U 238 ammoo nuclear karaa gabaabaan ibsu jira. Achi booda karaalee namni centrifusion yoo beektan centrifusion jedhanii namni warri fayyaa farmaasii warri daleedan dhiiga namaa diimaa fi dhiiga adii akka itti adda baasan dhiigni namaa diimaan furdaadha waan ta'eef jecha. Hoggaa maashina keessa kaanii centrifusionii akka shirree qaruuraa takka keessatti as keessa naqanii dhiigni diimaan jala galee kun gubbaa gala. Sistama kanaa isaa scientific ta'ee gaffagoodha. Jarri lamaan kun wal keessa makaadha. U 235 fi 238 wal keessa makaa waan ta'eef jecha shir je'ee gaasa jijjiiramee bahee akka inni kun store ta'u. Parsantii meeqa feesisa? Parsantii kan agarree parsantii waliigala yuuraaniyeemiin hogga bahu walumaa gala parsantii duwwaa tuqaa parsantii 0.07 jechuudha. Hangas takka qaba. Kana elmanii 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 5% fi 3% gidduudhaan gahuun elektiriika irraa tolfachuudhaa jaan. U 235 kana barbaadan akkanatti parsantiin isa kana irra guddoodhaatu karaa nuclear boombii achi deema. U hammas 20% scientific wannaaf qorannaadhaaf gargaaraa jaan. U hammas 90% boombiidhaaf gargaaraa jira. Nama fixuu saniif jechuudha. Israa'eel amma parsantii meeqa waan san maashinoota waan san tolchu Raashiyaatu gargaaree waan san centrifuge godhee centrifugiin amma ta fayyaati irratti isin ibsita dhiigaa xiqqaa fi hanga kana adda baasuu irratti malee sun hanga speedii shir jedhu guddoodha hanga suma takka waan san addaan baasa. Wanni kun teekinooloojii gaa addaan cuunfee eegee waan nama dhohu waan ta'e jecha saayinsii gaffagoodhaatiin qoratanii amata dheeraa amata 3 4 5 keessatti hayyamuma waan kana tolchuutu hayyama firii 6,000 tolchuuti harkatte kiiloo 6,000 kiiloo 10,000 takka ol qabdi lakki 20,000 wahii qabdi hangas takka walii qabdi waan hayyamameefitti alatti jechuudha. Elektiriikaaf hin tolfadheetti ha 5% hanga 3% qabu santu elektiriikaaf namaa ta'a. Isin kam qabdi? Amma duruu 60% gubbaa gahee jechuudha. Addunyaan bara 2015 wulii wajji farramte Iraanii wajji waan kana dalagadhu jedhanii. Ameerikaan wulii san keessaa baate. Ani keessan jiruu waan Iraanii farramtan tana jechuudha. Keessaa baate. Akkasitti yeroo jalqabaatiif 60% gubbaa isaa gahe. Wal nyaachuun isiniin jiru kana jechuudha. Akka inni karaa nikuleeraa sanii jijjiiramu 90% gizee inni gahe yeroo gabaabduu torbaanii hanga baatii baatii takka yoo baatii lama hangas takka gahaa jiran amma as booda. Achirra isii jirtu 60% gubbaa isii geesse. Israa'el loltee dhoyte jechuudha. Maaltu raafe silaa 90% gizee gahe boombiin tolfamte. Achi booda ba'atu waan isa kana ba'atee darbutti fiduu qofa. Sunis 10%. Waan isa ba'atu jechuun waan seef godhee isa qabu nagarree ta'a. Xiyyiitiin hun seennee jira. Xiyyiitii hoggas darban amma warra boombii nuclear boombii qabu xiyyiitiin seentee uruu hin dandeessu. Maaliif waan akka lallaaftutti hin uranne waan ta'eef. Akkasii waan san qabanii xiyyaarota isii fakkaatu waan tana qabee deemuu danda'u jira. Waan san itti tolfatanii yoo kadhatanis sadaqaa taatus Raashiyaa fi Ameerikaa irraa kadhatanii xiyyaara san isii qofaaf kaayanii dachii jala dhoysanii gaafa waan san darbuu fedhan fuudhanii darban jechuudha. By the way, wanni nuclear boombiidha addunyaan itti boonsu sodaachisuu deemti malee meeshaa lolaa ta'uu hin dandeessu illee ni jaama. Namni gizee garaa muratee waan akkasii san darba. Garaa muratee khalaas bakka waa takka ani silaa diigame maal hin godhuu danda'a ta'ettuuf darban. Alaa kulli haal. Amma Ameerikaadhaa fi Iraan maalirra waliin jiran Ameerikaa fi Israa'el. Israa'el amma har'aan tana lola rasaasa nurra darbitu kana dhaabi. Dhiisii nurraa. Bakka nuti haajaa teenya fixanne duraanis nukuleera san sirraa dha'uudha. Hoggaanii fi ilaalan gubbarraa wanni bakki silaa hulaan hin jirtu badullee ni mala wanti isaanii dura. Waan barbaanne harkanne nu dha'uu dhiisii jedhaniin. Deebisaa godhanii arrumaan tana jechuudha warri Iraan. Alharbu lam yantahi ba'd jedhaniin. Amma eegalee jedhaniin. Abshir jedhaniin eegalee. Itti eegaleen itti haran jechuudha. Ameerikaanis Tiraampiin maal jee ganama kana lola seenuu fedhu ammaan ta'e lola dheeraa akkanaa hasaaraatti fidu seenuu fedhu sodaachisuu fedha malee yaadsi gowwaa fakkaata malee aqila sodaachisee wanna jechuu fedha. Nuti Iraan mootummaa teessan jijjiirramoo adaba gootaa jaaniin mootummaa jijjiiruu. Amma wanni isaan jechaanii jiran yuuraaniyeema ol keessisanis yoo ol kaayettee akka ol keessanii baasi. Nin tolcheetee tafe tafeetu tanaas dhiisi. Guututti waa yuuraaniyeema harka kenna. Achoota diriirii wajjin goonee haa hojjennu. Yoo didde immoo lafa dhufnee seennaa ta'a jettu. Mootummaa jijjiirraa akkas jee Tiraamp. Mootummaa let take Iran to the great great Iraanii haa uumnu. Great Iran jechuun Iraan guddoo haa goonu jechuun hiikkaansaa Iraan diinee nama immoo gubbaa jiru kana gubbaa kaafnee Iraan haaree haa tolchinu jechuudha. Iraan guddoo tolchuu jechuun akkas jechuudha. Iraan amma akkas jee irraan tanaani lola lafaa eegaluu illee fedhan lafa gaaraa dhagaa qofaa seentu keessaa bahuu hin dandeessu hedduu rakkisaadha. Waa'ee addunyaa beekuun rooballee rabbi nu haa fidu rooban naman dhorkitu sani komantii namaatirraa wanna ayilii nama madaaluu ni dandeessa. Kanaaf duuba jara keenya aalama keessa jirru kana bata xanqaq waan jaan gartee bilchinaan eeguu danda'uu qabda. Beekuu qabda waan si cinaa jiru. Inshaallah du'aayii godhaa dura rabbi nageenya illee biyya teenyattis ta'ee aalamatti nagee rabbi haa godhu. Nuti illee uummata waa'ee aalamaa haasa'uu odoo hin taane aalama itti idaatu rabbi nu haa godhu. Aalama kanatti bar humaa quubii takka keessaa hin qabnu aalama keessaa. Quubii beekumsaa keessaa hin qabnu. Quubii teekinooloojii keessaa hin qabnu. Akkasii quubii aalamaa kana warra itti idaatu rabbi nu haa godhu. Warra jabeenya sadarkaan agarree agliin teenya xiqqaattee wama xixiqqoo salaanni maarree kana salaata du'aayiin salaata booda malee qunuutaa wama xixiqqoo gartee waan silaan agarree shari'aa keessattuu sunnaa faadhaan mataa wal garagalchee namni keenya wama xixiqqoo keessa naannoo akkanatti. Let's take Muslim to the great bara guddina bara oloo haa oloofnu rabbiin gartee rabbiin barakaa rabbi isin haa godhu. Milki diinii fi duniyaadha rabbi walitti isin haa qabu. Nuti hiyyee isaa jetteetuma suuf agartee biddeena biroo kutuu hin dandeenyu nuti laa. Biddeena. Yeroo hunda waa'ee biddeenaatiin nyaachisa. Hoggaanii fi gubbaan tarkaanfattee yoo yaadde malee duniyaan tun akkasii cabsitee bahuu waan jedhanii jiran dur yaadi keessaa wanni nan qabadhe jabduun cabsii bahi siin jedhan xiqqoo wajjin hojii mootummaa keessaan ture. Hoggaanii fi ati yoo waan takka keessa seentee waan san haa ergamtee ergaa san gaggeessuu dadhabdu taate Abalu cabsee ba'uu hin danda'u jecha. Wanni hundi qaawa qabdi jechuu hiikkaan isaa. Akkasi duniyaanis qaawa qabdi. Rabbiin gartee qaawa waa hunda rabbitti nu haa godhu. Milkii diinii fi duniyaadhaa rabbi walitti nu haa qabu. Nutilleen uummata milkaawaa waa hunda milkaa'u rabbi nu haa godhu. Mee garam akka dubbiin deemtu ilaalla inshaallah. Iraan harka kennitee fi Ameerikaan harka kennite. Wama lamaan tana waan nuti jennu godhi, waan nuclear bombii san waan oomishaa jirtu san sadarkaa 60% irra geessan nuu kenni, nuti fuudhee baara darba. Saddam akkas godhan, kottaa laala fuudhaa jeeni itti kenne, tolchee geenninis xiqqoo malee akkas hin ta'u jechaa jirti. Inni yommuu ka didii akkas ta'u taates hin beekne. Inshaallah rabbiin milkii walitti nu haa qabu. Barakadhaa, ulfaadhaa, naa galatoomaa, walumaanuu rabbiin nu haa milkeessu. Ani inshaallah tanaan irraa sii bu'a. Kan biyyarraa baatee keeteetirraa fagaatte, ifaadhaa fuuldurri jabaadhu yoo sodaa rabbii kee qabaatte. Yaa kan biyyarraa baatee keeteetirraa fagaatte, ifaadhaa fuuldurri jabaadhu yoo sodaa rabbii kee qabaatte. Qalbii too, qalbii tiyya keessa bareedduu iftuu magariisa. Waggaa meeqa turuusas keessa hin badduuni turtiina keessa. Akkanaa yaaddoon na ajjeesa ifirraa qabaatii nageessa. Namni biyya ifii jiraatu dhabullee gammachuu akkaatu, rakkoo teessi waliin qoddaatu, abshir jechuun sanuu waan goontu. Mana maanokku wanni yaadu anaa biyya ifii qubaatu. Anaa hiriyootaan taphaatu, anaa harmeetu dhudhungaatu. Yaa biyya fi